يعني من عارفة جروان توفيق قدو تاو دچاس برنجرو فنسي دچاس وجين نما بربادو خط إبسا بربادو خطاني أما توفيقون كوبجرا هنگم مدورني نقول هند راين كفلت جوتا توفيقو هيدي يون إذا هيدي أما إنو خبجرا إذا هيدو بعده نيارك لكن أما ما مدام إذا برنجرو غافا إذا هيدا ميارك إنو برباد ساد ديمامي انترسانين ساد دباني جران إذا لمن الدباسو دا مرتين yoon toofiko isa hidhee hanga madura inni na godhe cufa isarraa kafaluu baadde annamaan fuudhee intala sanii geesse intala mana keessa kophaa jirtu sii kafuudhee itti geesse dhiiraaf dhalaan mana tokko si wajjiin hin tattaan maduraas waan naan jette waan karoora naa kaattee jira sii fi daraartuu malatti dhalaan fuusuun hin jira in jirtii naan jette dhalaan inni sii isa fuusisuus haa jiraattu dhalaan galchi Muhammad manatti si dawwala didde dawwala khiyyan kaastu siyaame didde afaan nagaatiin saqaradde kadha qabti wanni cufti ana akkasina ol baatanii hammeenya khiyya himtanitti hammeenya keessaniin himu isinummaa warri hammeenya namaa himuudhaaf hidhattee sooshaal miidiyaa irratti ol ba'u himaa malee arraas dursa hammeenya keessaniin himu intala san biraa gurbaa kana fuudhii galchi intalli takka jettee piraanki irratti dalagu jirti takka jettee piraanki irratti dalagu jirti guyyaa piraanki irratti dalagdu asitti isinis waan biraati waan biraarra jirti waan biraa asoo jirti inninis deemee tachaasii wajjiin haa ibsaa baa barbaadanii malee mana kana galutti hin jiru eegaan asii deemu guyyaa takka moo lama mana kana galee jira guyyaa takkatti rameensa waan galeef haajuu mana kana keessaa fudhateetuma deemuudhaan malee mana kana keessa jiraatutti hin jiru Muhammad si khabaase awwala si khabaase mana kana fuudhee achiin isii bira geessaa intala san bira taa'uyi minaan min kajee deemensi atiifiif nama nagiyaa miskiina fakkaatta malee namni akka keetitti badaadhaan jiru badaadhaati ati badaadha carraa har'aas barus ati badaadha siiniin ja'a silaanii fi kabajaa namaatii fi safuu namaa eeyite dhiiraaf dhalaa wal biran geessitu intalli tun jaarsan qabdu namuu ni beektan jaarsan qabdu kopha mana keessa galti nama mana keessa gallutti dhiiran geessan anamma deengatta mana isii itti dhaqee walitti dubbannee wal lollee fidiyannaan hin jiru naan jette bikka itti isaan kutan ni beekti isiin ni beekti dhibbaan dhibba beekti dukkaanarraa haftachuu kutee maarra haftachuu kutee jetti garuu arraas barus ammana sitis duraan kaniin karaan beeyne bareetiin jira anamma taasu deemeetiin itti dhaqa garuu mana namaa nama daguun seeraan ala seera namatti hin cabsu abbummaan deemee cabse seeraan ala cabsu malee seera manatti namatti dhaquu seeran hayyan an dhiiraaf tumame garuu dhalaa ifitti hin disobadan dhaqeetis ni fudhama ammatti yoon ijaan arge jeetti jee akka shurxaan isa qabee manatti sagalchu akkan godhu naaf abdiin qaba wallahi dhibbaan dhibbatti abdiin qaba jaarsa khiyyaa dhalaa biraatti wajjiin mana keessa taa'u jira yoon jee urmii isaan lachuu hidhamanii isaan waan hin taane isaan mudata waan hin taane biyya namaa keessatti isaan mudata garuu immoo tana hundarraa Toofiqoo guyyaa meeqaan si gaafadhe galchi na bira hin jiru dachaas bira jira maarree bira jira quba qabda galchi siiniin ja'a ammaas arraas boruus galchi kabajaadhaan yoo galchuu baattee hin galchuu achuma isiisan bira taa'uu yoo jette ati mataan keetuu sirra waa gahuu taane wallaahi sirra waa gahuu taane dhuga feetaami anammaan tan namni lubbuu fi tana jibbe antu'aanu jalloodhaa jaartiin fannis jalloodhaa minaaminii naan jettanii na arrabsu turtan garuu jallina rabbii fi abbaalleen fira beekuu baatu nama dhiyaatu rabbi tokkichaa beeka abbaan waa jallina firatti hin beeku ani jallina kiyya firatti hin beeku maaliif garuu waan hin arkee fi waan hin dagan hayyamu maaf hin hayyamne waan hin ijaan argu
waan ta'anii kannan deemanii barbaadanii jiran. Guyyaa dura kana calcee taa'ee gaafa mudannoon takka narra geesse dubbachuu mannaa duruma kana dubbadhee waan feetanillee naan jettanii waan feetanillee na gootanii anis bas dirqama kiyya bahuun qaba. Mirga kiyyallee yoo naa eeggamu baate dirqama kiyya niin ba'a. Isa dubbachuudhaafis jaarsa kiyya yoon jees mirgaan itti qaba. Hanga inni kaan isaanirra jirutti homaa noonni nadaan keessatti akka hin jirtu. Inni na jaallachuu baatus anis jaallachuu baadus akka fedhallee taanu walillee lollu yaa illee dhuggoonu waan isin galchite akka hin qabdu. Kabajaadhaan Toofiqoo intala san biraa galchi. Ani intala san harkaan sin tuquu minaan jetti. Ani harkaan na tuquu wanni harkaan na tuquu dhabdeef hin jirtu. Anis dubartiidha isinis dubartiidha. Alleen firraa hin dhorka dhibbaan dhibbattiin firraa dhorka abdiin qaba. Maaliif jettan gaa'esin harkaan sin tuquu nama maalii nama garaa qabu nama maarreedhaan nan jettee waa jettiime. Garuu wallaahi alleelloo dhuga feetaniime gaafaan daa'ima tanaan adda bahe anaafisiidha. Anaafisiidha. Maaliif waan na duba deemtee jetteefi tun sareedhaa dhiisii tumaara ansarummaati waan takka waan si galchan qabdu. Dhageeffadhu intal siin baana. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu intala jaarsa namaa irra deemtu dhageeffadhu. Allaa firraan si dhorku sodaate takka ittiin qabu. Gaafa takka ni dhufa. Guyyaan naafati kanatti laa wal qixaa ni jira. Firraan si dhorku ta'a. Amma harkaa sun tuqattee waa jettee afaanii waan feetettus anarrallee dhuftu firraan si dhorku. Waan takka wanni sodaateeti kana gajjuuf hin qabu an sii miti Maamad abbaan mana kiyyaa yoo dhufe jechan taanaan jee mataan irraa cita malee furaddee gadi hin jiru. Intala jaarsan kabanyee intala maal hin taane minaamin warri naa jettanis galatooma awwaan takka waan isin hin jiru hin qabu. San cufa hiriyee tiyyaan na godhe. Silaa hiriyeen tiyyaa jaartii habajee gorfatee bulfatuu beeku bira jiraadde qaaniin tiyya salan nan baatu tasaallee irratti san baatu maaliif ilmi namaa kun walirra waa beeka jeetii yaada garuu inninis hamtuu tiyya labbaasuu malee tikawwata kana gorsee ati kanaa miti taa'ii minaan jeen beeku garuu anis san cufa irraa barumsaan fudhachaa deemu jira inni kun nama kaayyoof na abdatu nama yeroodhaa na gizeedhaaf nama jiraachuu barbaadu wanti ishee ifa naa baattee jirti. Saniifuu immoo arallee wanni isa na dubbisiisee isa maqaa na haasise maali beektanii wooma nu jidduu jiraati malee waan takka waan inni sarraa argaduu sin qabu waan takka wanni naa godhu sani na godhu sin jirtu beektanii. Saniifuu Toofiqoo yoo galchuu baatte an gurbaan ammallee deebiin si dubbadha yoo gurbaa kana galchuu baatte intala san biraa baastee yoo galchuu baatte waan biraati. Mana dachaas fiidoo dalaguuf jedhaqe bikkitti galu mana siitiyan. Ani citii informeeshina fudhachaatiin deemu jira. Ani tuna duudaa nan seeyina duudaa miti an. Duudaa isin asit dhuftanii uleen tumtanii miti. Tumamuus an duudaa miti. Jecha namaarraa waan hin furadhuu jira. Beektanii? Saniifuu galatoomii siifi leellos galatooma garuu jaarsa namaa ilan deddeeminatiis intala yoo jaarsa dhabdellee jaarsa namaa ilan deddeemin rabbi siyaa kan hojjechitti guurtu dhiirti rabbi siyaa kan ta'aytan du'aa'ee godhaniif an garuu immoo wanniin irra deddeebi'ee Toofiqoo dhaammadhu obboleessa kiyya qaalii siin kabaja. Silleen jaaladhallee siin hin jiru. An jaalala obbolummaa waan takka na biraan qabdu. Garuu siin kabaja. Kabajaa obbolummaa rabbii wal nu barsiisan siin kabaja. Tamaam fiti. Galchi manatti. Dachaasa hojii guyyaa deemee yookaan yeroo hirifti qabu deemee yoo ibsaa barbaade galchi maamman manatti. Guyyaan an deeme mana dhufee waan ajjame fudhatee manaa deema. Arra isiin mana hin jirtu minaan minii jee fiidiyoo mara. Argutti hin jiran naaf inni chaanaala walitti qabna na bira ni jira isa bira ni jira awwanni isaan dalagan na bira dhufti ta'inan dalagalleen isaan bira deetti
yeroo daqiiqaa muraasa keessatti daqiiqaa odoo hin taane sakandii wayii keessatti walitti qabna waan ta'eef. Laakiin ammoo namni Mahammad Alabbaasee hammeenya irratti nama gorsu nama isa gorsu jiru Toofiqoodha. Fuudhii jeentalaa jibiraankii irratti dalaga. Xiqqishoollee mee sammuun isaa si yaaddu. Anta mana hirtuun dhalaadhaa miti. Anta mana keessi hirtuun ashaangulittiidha. Anda laadaa bara. Laallan waan hin siin Toofiqoo. Galchi Mahammad. Irra deddeebi'ee faraqqaa dhibba takka. Jawwaallee sirra dawwale. Hin kaastu. Miilaan beekati jirtutti hin dhufin. Garuu yoo miilaa waddifa jechaa waliin jennu. Jecha waliin jennu kun jecha wal kabajuu dhabuutta. An garuu siin kabaja. Siinleen jaaladallee siin hin jiru siin kabaja. Galchi Toofiqoo. Galchi gurbaa kana manatti. Yoo gurbaa kana mana galchuu baatte Toofiqoo mataa keetirra waan si ga'u ta'uu ni argita. Arraas baruus galchi Mahammad haa galu qaba. An fedhu naa wajji walitti araaramee fedhu dhiisus mana isaa galuu qaba. Dhiirti dhalaa jaarsa bira qabne bira waan teessu qaanyiidha tun qaanyiidha. Isin qaanyiin irratti eeddanii intala jaarsan kabanyeen aan jettan malee isini warri qaanyiin beeku. Warra dhalaa fi dhiirota gorfaa tokko isa galchee wajjin gorfaa as taa'u. Xiqqista kallee hin qaanfattan qaanyii takka hin beektan isin. Ana immoo waaniin isiniin jiru intalatti sabbisee haa jechu. Wallaahi intalatti rabbiin haa jechu. Ayita jaarsa namaa jedhama deddeemuu malee tokko bakka dhiira kophaa jirtu jechuun dhiira. Aadaa warraan qabne wajjin haruroo uummachuun beektoti. Dhiiruma jaarsa namaa dabalamteetuma sanumaan bultii namaa diideetuma shosharkeessumaan woomantaane natis. Gaafa wanta dubbii waliin laayite daraartuudha. Daraartuun garuu sababa hurkaas yookaan maallaqasiitti bultii teenya waliin laayite baate. Fudhatte waan isiin qulqullooyte baate amma si fidan. Ayisa dhufte ammaas ta'isii achiiti. Ta dhiira mana galfattee yookaan mana wajjin jiraattu. Xiqqishta kallee yaaddu. Rabbi si haa qajeelchu. Awwaan takka waan isiin jiru qabu. Yoo fiidiyoo tana garte immoo si dawwaloo jalaa kaasi yookaan naa dawwali. Wajjin haasofna waan fiitoon irraa hubatte anaafatti wajjaasa. Toofiqoo haa ta'u, leelloo haa ta'u, fannis haa ta'u. Abbummaan fedhayoo yaada qabaannaan naa dawwala. Waliin haasofna. Sayin achi waan takka naaf isin kabajaa duraan jidduu jirtuu balleessitan an kabaja takka bas waan takka kabajaa namummaatiin isin kabaja malee kabajaa waan biraa takka na biraan qabdan dhugaa rabbii san dubbachuudhaaf.